Maatii chaanaala Ibsa Abdii. Akkasumas har'a walitti deebinee jirra. Turtii baatii shanii baatii torbaa akkana oduu booda walitti deebinee jirra. Saniifuu har'aan tan ibsaan eessaa ba'ee jechuun keessanii waan hafa qabuu miti. Sanumaafuu bikkinii irraa ba'ee bikkinii naan tureessi sun hundinuu beetanii gaara ol kutee gaara turee gad deebi'ee akkasitti jechuudha. Har'aan tana gad deebi'ee humnootii magaalaa sanaa keessa gad deebi'ee jira. Haalli biyya saniitis naaf hin mijoone. Viidiyoo achi taa'ee isiniif hojjechuudhaafis waan naaf hin mijaa'iniif jecha yeroo dheeraa kana isinirraa turuu dandeenye isiniin jaa hordoftootaa fi daawwattoota kiyyaa. Ta akkanaati jechuudha. Amma wanti nama magaalaa sanaa keessa jira. Baatii meeqaan achi taa'e? Baatii shan immoo kanan achi taa'e na fakkaate. Viidiyoo hedduu viidiyoo afur immoo shan akkana gaara taa'ee isinii galakkisee ture. Viidiyoo shoortii illee taniin FB karaa FB kiyyaatiin isinii galakkisee illee hedduun qaba. Akkasumatti jechuudha naaf hin mijoine eegas booda viidiyoo nan dalakkisee jiru haalli biyya ormaadhaa gadiraa waan adda addaati jira. Rakkoo adda addaatiin nama mudataa. Kanaafuu jechuun achi keessa taa'ee viidiyoo isin waraabuun naaf hin mijoofne ta'a. Saniifuu jechuun viidiyoo achi taa'ee hojjechuun waan naaf hin mijoofneef jecha ammas biyya Arabaa Suudii olin deema jillee jee yaalii godhee ture. Suudii deemullee naaf hin taane natti hin tollee kalaas das nan jenne akkasitti jechuun boodarra carraa hin fidadhe sanatti deebi'uudha achillee taa'ee haala achiitis ilaalee haala Suudiillee taa'ee garuu hangan achi taa'e san keessatti rakkoo fi waa meeqa jira waan lammiin kiyya taatu waan sabni Oromoodhaa achi mudatu wallaahi waa hedduun argee kana hunda viidiyoo irraa isin waraabaa Fuula kee hawaasa duraan hin gahaa jee waan hin yaalii qabuu fi wanni hin jechuun uummata Oromoodhaa irra jechuun wanni lammiin Suudiidhaatii fi lammiin Yamanilleen rakkoo isaan Oromoo irraan gahan hedduudha. Kan hin jechuun waraabee isin biraan hin gaa jee yaalii godhaa ture. Garuu ammoo viidiyoo namatti du'ee uummata karaa deemu jechuun dhalaa teenyatanii fi asoo karaa deemtuu duute kanneen hedduudha viidiyoo inni waraabee jawwaala kiyya kana keessaa qabu jechuudha. Garuu immoo kana hunda isiniif hin galakkisa jechuudhaaf yuutuubni na qixaaxa. Viidiyoo tana jechuun warri waararrii godhee isiniif gad lakkise malee wallahi yuutuubni na qixaaxaa jechuudha. Sanaafin viidiyoo sana akkasitti akka mane sanitti isiniif gadi lakkisin jechuudha. Viidiyoo hedduun na bira jirtanii waraabee harkaa qabu. Nama dhaamee jiru, nama achitti saara hundee magaalaa isaan Oromoo irra gubanii bikka Oromoon jiraattu jechuudha. Sharaa Oromoon keessa jiraattu. Yeroo nan achi jiru sanitti jechuudha. Biyya bikka Oromoon jiraachaa turte jechuudha. Kan isaan jechuun saarokatti darbanii suudiin jechuudha. Saarokatti darbanii isaan guban hedduun qaba viidiyoodhaas hedduutu na bira jira. Akkasitti jechuudha sharaa isaan Oromoon keessa garan gubanii nama meeqa sharaa san keessa fixanii kana hunda kanii waraabee jechuudha yuutuuba irratti isiniif gadi lakkifna ture. Maaliif isinii gadi lakkisini viidiyoo tana tasgabbaa'ee gad taa'eetiin jechuudha akka yuutuubni kiyya isin qabamnetti akka jechuudha seera yuutuubaadha seera yuutuubaa keessatti viidiyoo dhiiga qabduu fi viidiyoo akkasumatti walqunnamtii saalaa waan badii akkana akkanaa tana qabdu daa'ima miidhuu dhalaa miidhuu nama miidhamu yuutuuba irratti gad lakkisuun dhoowwaadha. Kanaafin jechuun viidiyoo tana kan inni isin gadi lakkisin dila kana turuu dandeenye isin jaa hordoftootaa fi daawwattoota kiyya akkasumas ammallee viidiyoo isiniifin gad lakkisa garuu akkaan itti isinii gad lakkisuu jira. Viidiyoo tana tasgabbaa'ee gad taa'ee jechuudha akka isaan narratti hin qabnetti yuutuuba kiyya jechuudha. Tasgabbaa'ee gad taa'ee viidiyoo tana kan inni isiniif gad lakkisu ta'an isiniin jaa hordoftootaa fi daawwattoota kiyya garuu lammiin keenya wallaahi karaa biyya arabaa kana keessatti haalaan miidhamaa jiraniin isiniin jaa wallaahi haa agartan agartanii jirtanii haa beektan ni beektaniiyu warra hin arginiif jechuudha warra hin arginiif haganaa biyya tana as deemuu barbaaduuf illee jechuudha gaara kana keessatti wallaahi namni teenya hedduun miidhamti dhalaan tun gisii ol deemtu wallaahi karaa kanarra gisii ol deemtu huccuma dhalaatii ciisa huccuu dhalaadha hatta paantii paantii irraa baasanii shii tokko faan deema wallaahi haala akkanaa kana hundan argee dhufe jechuudha. Asuman achi taa'u biyyi sanii jechuudha haalaan na jibbisiifte kalaas asuman taa'u gaara san keessa warra gaara sanirraa fuudhee ammas jimaa hammilanii jechuudha jimaa uka kaayyatanii ukatti jechuu jimaa jechuu warri beektan ni beektanii isin jaa jimaa kana firii 40 hunola hangan takka takka ni ta'a jechuudha jimaa kana abbaa 45 fuudhanii jechuudha amna sa'a meeqaa deemanii yoo kam xiqqaate amna sa'a 20 ni ta'a. Akka keenyatti jechuun akka biyya teenya Itoophiyaatti sa'a 20 ni ta'a. Amna akkasii san xawwaalii hin deeman karaa qaxxaamura kanatti hin deemanin. Fuudhanii jechuun jimaa kana firra kaayanii deemaniin tattaa markaza jira waa meeqa jira ummata askara firraa eeganii yoo qabaman qadiyyaadha jimuma kanaa yoo qabaman hidhaa jechuun amata 3 amata 2 hidhaman. Jimuma kanaan yoo qabaman. Tana jechuun askara ifirraa eegaa waa meeqa ifirraa eegaa turanii jechuudha. Fuudhanii jechuudha suutii san geessanii salliman. Ka sallimus numa jira ka deebi'ee amata meeqa hidhamus numa jira. Amata meeqa amata 3 ka hidhamu jira. Si galee dalagaa akkanaa tana baatu jira. Dalagaa tanallee bee argee itti ilaaleetiin jira. Garuu qabamee anillee guyyaa takka chii gad lakkifame. Si galee akara guyyaan qabamee chii gad lakkifamu booda dalagaa san jibbee achirraa asii gad deebi'uu danda'e. Sii galee akkasitti jechuudha namni ammas kachii waan adda addaa dalagu jira kachii rukkaaba dalagu jira namni keenya wallaahi biyya sanfatti wallaahi ni hundi qatu akkanuma caljeetuma deema wallaahi mataa mataa osoo hin dhiqanne wallaahi hedduu karaa nama nyaatanii garuu warri achi jiraatu warri achii fi dalagaadhaaf qabu raa godhanii jiraatan jireenya bareedaa jiraatan garuu immoo rukkaaba faadha warri achitti cinqii argu wallaahi shuuroo disii takka nama 200 fi maali nyaata wallaahi billaahi. Takkanaatiin isiniin jaa hordoftootaa fi daawwattoota kiyya waan akkana akkanaa tana afaan argee dhufe ammoo viidiyoo san isiniif hin gallakkisan isiniin jaa wallaahi viidiyoo san waa hedduu irraa barattanii waa hedduu irraa dhageessanii ammoo viidiyoo takka takka ta qabaa hin taane asirratti isiniif hin asumarrattu viidiyoo tanarratti muraa godhee isiniif hin kaaya jechuudha viidiyoo tanarraa isiniif hin kaaya ta'ee garuu ammoo viidiyoon tuni ta qabaa hin taane ta qaba ta'ii isii yuutuuba irratti ugguranii ammoo isiniif hin galakkisa ture jechuudha haala nama akka isaan hin qabne godhee jechuudha viidiyoo san idiitiidhaan jechuudha akka isaan irratti qabuu hin dandeenye godhee jechuudha kan inni isiniif galakkisu ta'a ammoo noormaalii jechuudha seera yuutuubaa keessa noormaala taate jechuudha isiniif hin galakkisa viidiyoo sana irratti jechuudha. Funooti hordoftootaaf daawwattoota kiyya akkuma agartan tana viidiyoon sharaan gubate tamma isin asitti agartan tuni viidiyoo baatii yoo kam xiqqaate baatii 2 baatii 3 duraati si galee kan waraabamte viidiyoo tana anatu harka kiyyaa waraabe viidiyoo tana bikkii sharaan irraa gubate tuni bikka maaliiti ni beektanii bikka Oromoon jiraachaa turte sharaa tana jechuudha gibira irraa kafalan 250 sharaa tokkorraa Namni tokkichi yoo kam xiqqaate sharaa 2 3 qaba. Sharaa tokkorraa 250 suudii irraa kafalanii jechuudha. Sharaa kana keessa galanii jechuudha. Mush rukkaaba karaa deemu osoo hin taane kun jiraattota bikka saniiti. Bikka tana yoo kam xiqqaate nama 13 moo kana dhume. Warri online irra jirtanii hundi keessanuu quba qabdan na fakkaate. Guyyaa kanaan illee bikka saniin jira ture. Si galee nama meeqa nama 13 14tu dhumee ture. Bikka tana jechuudha bikki isaan itti dhuman haxxaaf iddoo jaamtu tana hunooti bikki isiin qubate bikka tana bikki isaan tures bikkuma tana jechuudha. Viidiyoon tuni viidiyoo sanii jechuudha tan amma isin garsiise tuni nama 13 14 ni taana fakkaate nama 13 mumkin nama 14 akkan nama ta'a. Kadhaame ka madaa'e eega nu biraa deeme namni irra cinaan tokko madaa'e nu biraa kutanii mana hakimaatti ergas booda immoo ka lubbuun isaa achi booda hin teesse tilmaama kiyya beek garuu immoo kadhaame walumaa galaa ka du'e fi kadhaame hedduu nama 15. Shurkatti amannu jechuudha. Takkanaatiin isin hin jaartoftootaa fi daawwattoota kiyya. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaan naaf turan isin hin jaa. Unooti amma gad deebiitiin jira bal'inaan kan wajjin hojjennu ta'a. Viidiyoo biraatti illee qabadhee isiniif dhufaatiin jira viidiyoo jechuudha. Anillee karoora mataa kiyyaa kan hin qabadhee gad deebi'ee qaba. Kanallee jechuun kan inni isin galakkisu ta'a. Ani yaani biyya tana keessatti kanaas maatii horadhee jechuudha gaa'ela dhaabbadhee biyya tana keessa jiraachuun barbaada beekte. Kanaas gaa'ela dhaabbadhee biyya tana keessatti jireenya kiyya yoo kanaafuu yoo taate fooyyeffadhee biyyatti galuudhaaf kan hin karoora karoorfadhee dhufe ammoo suudii ol deemeeti maarree ta'a warri suudii ol deemee fi fuudhumu jiran suudii ol deemeeti maarree ta'a karoora akkasii sanillee amman tanaa fixadhee dhaabeetiin dhufeen isin hin jaartottootaa fi daawwattoota kiyya akkasumatti waan babbareedaa qabannee akkasii dhufnu ta'a aduusa kiyyallee hangam fuudhutti illee naa wajjin jiraachuu qabdan jechuudha. Xiqqishoo dalagadhee garuu dalagadhee waan hin fuudhuuni akkasitti jechuudha ammallee fuudhaa fi hanin dhufe. Na faana turtaniif galatooman isiniin jaa hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan naaf jiraadhaa.